Laanfaa namni hedduu ka warra Minisootaa wajji guyyaan akka har'aa gammachuun nurra hin taree jiraare heydaro. والله الحمد لله، هذه نعمة من الله. Hir'ina qabnu guuttannee qabbana biyya teennaallee waan badduu kan dhageenye nagaya malee ka biyya teennaallee yaaddoofne har'a guyyaan akka har'aa nuti har'a silaa odoo namni keenya beekee har'a harama kana keessa goone namni keenya marti wal ga'ee rabbii galata galchinaa asitti boonnee dhaabannee rabbii kadhannee taraawii dagannee rabbiin kadhatuu malee booyuu malee har'a ammoo guyyaa kana rabbi waliin nu deebise nu cuftuu rabbii galata haa galchinu. الحمد لله، الحمد Kutaa rabbi irraa walitti nu qabe kana yaamicha rabbii guddaati. Eegasii eega rabbii yaame wama xiqqoo walitti qajeelchine asii wal yaamne. Kanaafuu yaamicha gartanii rabbii guddaa akkana ajaa'ibaa ka South Africa nafne, ka Ameerikaa nafne, ka Norway nafne, ka akkasuma Madiina Makkaa nafne, Makkaa, ka Keeniyaa Madiinaa, nafne. Riyaadii. Rabbii subhaanahu wa ta'ala khalqii walitti qabee sila Itoophiyaa biyya haadhattii keenyaa kana gaa namni handhuuruma isin nutti gajjisite rabbi subhaanahu wa ta'ala galata qaba yaamicha inni yaamee walitti nu fide keessa taa'uu jirra jechuudha. الحمد لله. Mannilleen kan isaati, yaamichilleen kan isaati. Allahu Akbar. Way ajaa'ibaami. Akkanuma. Akkasi gaa rabbi nu haa Akkana laaffisu. gartee namni har'a as keessatti wal gahu namni hedduu namni odoo barbaadanii adda addaan marri isaatu namni rabbiin hedduu nuu kenne biyyaaf kenne namni hedduu as keessatti wal gahee rabbii galata namuu haa galchu jechuu barbaanne akkuma saniin ammoo rabbii waliin nu gahe immoo tatana caaltu rabbi nu haa kennu namni cuftuu dhagaya waan kana tatanaa olii rabbi nu haa kennu gammachuun amma xiqqoo isii arganne tana tatana caaltu rabbi nu haa kennu. Namni hojii deemu kun wal shakkee biyya teenna san dhiisaa biyya makkaa kanattis haga namni gartee wal jibbee wal sodaatee gartee eegasanii jedhu tokko kanaafuyyuu rabbiin waamsaa tana keessa barakaa rabbi nu haa kaa'u. Ummanni keenya mara isaatu gartee ka asitti wal gahees ka gara maraa dhufe nama bakka tana nasrii guddoon fatii guddoon galu rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa tiisu. Ana ganuma jechaaf jedhe malee gammachumaaf dubbadhe. Namni cuftuu ni dubbata, namu cuftuu hin dubbata, ana ganuma dubbadhe doktorri illee bira jira. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amata Ramadaan amata shanan har'aa Johannesburgitti dhaabbannee booda dhaabbanne leela 27 hin yaadatanii namni ministeera jira Johannesburg South Africa. Arran jirani kalee bira turan. Duuba yoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhe jaarsi tokko yoo rabbiin ummata kana hidhaa nuu baasu ka yaadu taate malkata rabbi nu haa agarsiisu ganama duuba maaltu argame beeytanii xaaxii akka biraatti geessee ture bonni akka biraa ta'e halkan sarroobe jedhanii كما في حديث 23 رمضان الرسول صلى الله عليه وسلم سجد في التين akkas malkata rabbi nu haa agarsiisu jedhee rabbi subhaanahu wa ta'ala roobe jennaan jarri kennallee yaa'an jedhe insha Allah. Akkasuma rabbiin ummata kana ka gaabsanii ulamaa'ani kennallee hafe hidhaa jiran gaabsan hin baane bara ulamaan illee hidhaa jiran shabaabni illee hidhaa jiran boodanii har'a ammoo isaanii bayesan wajjiin har'a waliin nu qabee rabbiin subhaanahu wa ta'ala wajjiin faxaraa nuun jedhe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kun egaa ni'maan guddaan ka amma بنعمة ربك فحدث subhaanahu wa ta'ala namni akkuma namni biraatu yoo dubbatu misaala godhu namni hidhamuu nima jira hadafaaf hidhamuun immoo karaa ambiyaati karaa ambiyaa san irratti yoo deemne wanni rabbi ambiyaa ta'e أوذوا في سبيل الله وجاءهم نصر الله عز وجل فنجي من نشاء ربي سبحانه وتعالى علينا نصر المؤمنين أما ربي سبحانه وتعالى نصر المحافظ. Amiin. اللي هو أهم شيء جرب miti أهم شيء هدفni isaan hidhamanii هدفni isaan hidhamanii sun hidhaa ba'u. Kan. اللي هو نصر دين الإسلام biyya keenya keessatti malkan insha Allah mul'ataa jira kunis maali guddaan namootiin akka isaanii booyan sun. Alaqa. Alaqa. Amma immoo nuti walgahii kanaan waan iclaana goonu keessa waan isin gammachiifnu jechuudha. Amma baatii 16 takka geenye, alhamdulillah, garee ulamaa'aa ala mustawa alamaatitti jechuudha. Haata gaaddisa kana fi hawwinu amma gaaddisa ulamaa Oromoo jenne, sheeka keenya Shee Alii akkuma da'awaa keessatti mataa isaan godheen of dura keenne, kan itti aanaa isaaniiti. Doktor illee, Doktor Muhammad Taajis, Mushrif Aaraa keessa kan jiran jechuudha. Mee waan kana nashaata amma deemnee goggoonu kana mataa walitti qabnee waan tokko haa oomnu jechaadha. Garee maqaan isii gaaddisa ulamaa Oromoo jedhamtu jechuudha. Dhaabne dubbii kana dhiyoo kana ulamaa wajjin asitti illee Dr. Jeelaan fa'aa wajjin haasofne, alaa miti keessattuu nu banaa jechaadha. Insha Allah ta'ala wal taanee obboleeyyan keenya fi shabaaba keenya qaama Rabbi isin nu fide kana waan kana akka nu gargaaran insha Allah ta'ala masuuliyaa itti kennuuf deema. Akka kana amma qariibin insha Allah biiroo isiillee alama keessatti alaa keessatti akka banamu baatii 2-3 keessa dhageetta yoo san tartiiba irra jirra. Kanallee bushiraa isinitti himne jechuudha. Laannu namni yoo of hin kawwanin, yoo hin ijaaratin, ijaaramee yoo hin deemin oguruun ga'u jechuudha. Kanaafuu insha Allahu ta'ala obboleeyyan keenya ka bakka hunda jiran, kan keessattuu ka biyya Minisootaa jiran, yani Abdulaziz keenya kuni amataan ulamaa achitti waamanii akka ulamaa Oromoo uummanni sootii isaanii dhaga'u ka godha, Rabbi irraa haa jaalatu. Of duratti illee Rabbi isaa gurguddoota akka OMN muslimtoota banaa jira. Maali maqaan isii kun? OIT. OIT banamaa jirti insha Allah ta'ala. Akkas egaa insha Allah yoo Rabbi jee, naam. Jalsa qabna jira. Bareeda. Bareeda. Duuba obboleeyyan kiyya, dhugaadha. Wanni jiru hundinuu beekamuu qaba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa laaffisu. Zamanni kun wanni beekuu qabnu nu cuftinu zamana taariikaa ta'uu abeeynu. Taariika dalagamuu jira. التاريخ لا يرحم أحدا. Taariikhni eenyuun illee gartee rahmatan godhuuf, Firaa'unaa Firaa'unuma isaatiin dubbata. Abu Bakr Siddiq illee Abu Bakr Siddiquma isaatiin taariikhni irraa dabarsa. Taariikhni gartee waan ajaa'ibaati. Kanaafuu zamana keenya kana jirjiirama guddaa fi taariikha ajaa'ibaa deemuu jira. Taariikha kana maaliin barreessinaani nu haa yaachiftu. Namni gartanii dardaraa, namni gartee sheekaa, hawaasni kun kan inni of biratti ilaalu, namni hundinuu taariikha inni barreessuu qabu jira. Nuti agartanii zamana kiyyaaf waqtii kiyyatti taariikha maal barreessuun irra jira. Taariikha hojiin barreessan, taariikha ilmiin barreessan, taariikha uummataa barreessantu jira. Kanaafuu gartanii duuba uummanni uummata kanaa hin geenye taariikha barreessuu jira zamana irraa. Kala'alla booda isaa duubni isaa cabuu deemtulleen taariikha wayii lafa kaata. Eegasii cabe malee jechaan ni himamteerra. Laakiin namni diinii Rabbiitiin deemu taariikha hin cabne harkaa qaba jechuudha. Taariikha gartanii Rabbiin guddaan Jibriilit dabarsee, Jibriil Nabi Muhammadit dabarsee, Nabi Muhammadillee ummata isaatiin gahee waan jee, "Alaa hal ballaqtu?" Isiniin gahe moo hin geenye jarana jedheen. Nuun geesse jennaan ol deebisee, "Allahumma shahid, yaa Rabbi, kun ittiin geesse naan jedhani, jedhillee ragaa naa baani, atillee ragaa naa bahi" jeen. Gaafa gartee Rabbiin rasuulota gaafatee, "Nama ajabtumul mursaliina?" jennaan, "Geessinee jira yaa Rabbi, kun ragaa nuu bahani" jedha. Nulleen agartanii ulamaa'in gartanii ummata gartanii ambiyaarraa bakka bu'ee ummata kanaaf, hawaasa kanaaf haqqiin nurraa qabu, warri ulamaa'ii qofaatti taa'ee wal gaafatee, hawaasni gartee mataa barbaada, nama gartee bayaana diinii ilmii isaa godhu barbaada, maal nu barbaachisa jechuudhaan itti gaafatama keenya ulamaa'iin islaamaa walitti qabamanii yoo xiqqaate nama 97 duniyaa guutuu irratti ulamaa'iin Oromoodha ijaaramanii jira. Ka Ameerikaa hin hafin, kan Landan keessaa hin hafin, Awurooppaa hin hafin, Saawud Afrikaa hin hafin, warri kun ijaaramanii jiran oofisallee gartee amma yeroodhaaf Riyaaditti banatanii jirani. Kun ammoo gartanii waan rasmii godhuudhaaf haala kanaan tattaaffiin deemuma jira. Kanaafuu gurraa qabaadha. Ijoollee gartee gariillee amma uummanni keenya biyya adda addaa keessa faca'ee, faca'inni kunillee miidhama guddaa isaanitti ta'ee, kaasatan ijoolleen biyya Arabaa gartee kaasatan biyya saddeet jirtu waan agartee rakkoo guddaatu isaan mudataa jira. Ijoolleen dubaraa ka biyyaa yaatu, ijoolleen dhiiraa ka biyyaa yaatu, ka gartanii uummata Arabaa biratti gubachuu jirtu, ka dhiyootan agartee ajjeesan, ka isin WhatsAppii irratti arguu jirtan hunda jira, ka fooqii irraa darbatantu jira. Torbaan dabre kan ijoollee dubaraa, ijoollee teena taafaan keenya dubbatu ka biyya keenyaa baate. Duuba ijoolleen tun marjiyaa dhabuu fi tartiiba dhabuudhaaf argitanii duuba heerumallee dhabdee maal jennaan, gariin isaanii waraqaa lafaatuu qabanii qaadii biyya ormaa bira dhufuu hin danda'an. Yoo inni dhufe dura waraqaa gaafatan. Kanaaf agartee gariin zinaatti achi dabree, gariin illee gartee badii adda addaatti achi dabree, uummanni keenya faca'inni isaa kun namni isa barbaachisu, namni gartee uummata. Ulamaa'iin agartanii rakkoo kana furmaata barbaaduuf tattaaffii addaa godhuu jirti. Kanaafuu gartee akka rabbi bakkaan gahu yaala godha. Amma yeroodhaaf gareen ulamaa'ii kalame, gareen dhiiraa garee Aala Yaasir jedhama. Ammarraa gurra qabadhaa deema. Gareen dubartootaallee garee Ummu Ayman jedhama. Gara nama 2000tu amma garee kana jala jira. Ulamaa'iin amma isiniin jenne ka fiqii kennaa jiru, ka tafsiira kennaa jiru, ka hadiisa kennaa jiru, gareen fatuwaallee dhaabbattee hawaasa kana kaddamuu jiranii. Wallaahi gaafa Afrikaa TV dhaqe nama 5000 waliin nuu qabanii Khartuum keessatti, namni har'a nuun dhufne dhiifama nuu godha ustaaz naan jedhan. Sa nama 5000 qabdanii akkamitti akkana jettan? Nama 21,000 yaamne. Ijoollee keenya qofa ka Khartuum keessa qubatu, ijoollee afaan Oromoo dubbatu dhiiraa dubara jidduu nama 21,000 liistii isaanii harkaa qabna. Nama 21,000 keessaa nama 5000 qofa nuu dhufe, dhiifama nuu godha jedhama. Isinii galami, ummanni kun cufti itti tattaphatamuu jira. Jiruu dhabanii ijoolleen tun mana namaa keessatti gartee gabra ta'anii miidhama guddaan irra ga'uu jira. Ummanni kun furmaata isaa isinirraa barbaada. Wal qabachuu qabna, waliin dhaabbachuu qabna. Har'a dirree dalagaa harkaa qabna. Osoo dirreen gaafii nutti hin dhufne rabbi biratti dirree dalagaa keessatti sochoonsaa dabarsinu isiniin jedha. Wajazaakumullahu khairan, nu dhiyaadha. Rabbi umraa keessan haa taqabbalu. Halkan lailatul qadriitii warra gammade rabbi isin haa godhu. Insha Allah taala walgahii gammachuu tanallee walgahii taarikaa rabbi nu godhe tatanarra guddootii fi ammaan tan gammachuu isinii dhalattee akka ijoollee miilaan deemuu deemtu tanallee ka bakka geessu ka isin gammachiiftu rabbi isinii haa godhu. Insha Allah taala warra gartee teessoo lammataa biyyatti gartanii akkanuma waliin taa'een gartee insha Allah taala yoo hattaa gartee ramadaana dhufu eeguun jabaattellee khamisuma tokko gartanii khamisa dhufu wal bira faxarra kan jennu rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullah. Hayyama kalimaa takka. Hayyama. Hayyamtu? Yeroo takka dhaggeeffadha sheekotii nuti. Sheekan teessoo qabna jedhanii. Takkitti kalimatan. Alhamdulillah, mee alhamdulillah jennu. Mee alhamdulillah waan dhaggeeffannu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mee alhamdulillah. Alhamdulillah. Mee alhamdulillah. Booda itti dubbisaati. Alhamdulillah. Waan alhamdulillah jennuufi laal wal dubbisuu tanallee gattaa biyya fedhu warri akkana godhatu gattaa warri fedhu uffatti gattaa warri biyya naa akkana fedhu. Maal akka mazallaan ga'u? الحمد لله رب العالمين. Duuba jarri kun hidhamanii rabbi manaama agarsiise. Waan manaama agarsiise ka'eetan masjidatti hime. Mallas Zeenaa malaakaan gulluufuutu arge. Haay, du'aa kadhatuu sodaattanii warra masjida keenyatti masjid toofiqini ani kaduu hin argeen jeen baatii 9 hoggaa jennu ni du'e. Gaafa kaan ni teenye isaan jedhamani. Tana ana dhiisaan jeen du'aa manaama kadhee itti faradanii jira. Guyyaa tokko jalaan hafne mootummaarraa jalaa fuunee hanga mootummaa Obaamaatti gahutti jala deemnee waraqaatti geessinee namni an bira dhaqin, seneteerri an bira dhaqin hin jiru. Irra guddaan ammoo rabbi nagarsiise miftaaha hogguu isaan banan malaaqee irraa bantu nagarsiise. Gaafa kaan maal dhagge beektan, baay'ee hoggaa boru isaan baa'uu deema sheebbashiiren tan hime. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت على كل شيء قدير. شيخ بشير دران فيه لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الأمين. شيخ بشير الثاني مين؟ شيخ بشير تيمو باي جري خينا نقاتين جيني غنم ربين. Alhamdulillah. Gammachuu. Kun guyyaan as sujuuda keessatti kadhatiin jiru, guyyaan yaadachiisin jiru, ni sodaatti jeeqotanii ni sodaatti ani akkana beeka. Obboleeyyan keenya, alhamdulillahi rabbil aalamiin, sheekootii adda addaa as walitti qabnee daawaa gorsa bareedaa irraa fudhannee dhageessaniif warra rabbi subhaanahu wa ta'ala itti dalaguu isin haa godhu. Akkasuma gaboo gaaddisni illee baay'ee gammade boo. Alhamdulillah. Gaaddisni gartanii baay'ee gammade, gaaddisni islaamaa zilaaluun islaam baay'ee gammade boo. Harama irraa gartee yoo rabbi amata dhufu opporeetara isaatu as jira inshallah. Biidhnillah yoo rabbi jee. Akkasi boo. Taqanaa gartee televizyoonaa isa ta'e san dhiyoo isaan Doktor Jeelaan gaafatee jira. Ayyee. Akkana obboleeyyan, inshallah gammannee gammada inshallah. Hundi keessanuu du'aa isinii goona, aamin jaa inshallah. Baarakallahu fiikum, rabbi subhaanahu wa ta'ala nama hundaa bakka tan rabbi haa dhaabu, ulamaa teenyaas rabbi isaan haa tiisu, haydaa bees Ahmadiin Jabaliis rabbi subhaanahu fayyaa kanneefi. Iimaanan bulchaa biyya sanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala haa godhu jennaa wabillaahi tawfiiq. Jabaadhaa jabaadhaa jabaadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Fi amaanillah.